Aboonu ti afran kalloo fuudhalana miti. Afran kallooti. Afran kallooti jedhu. Ilmaan afran kallooti. Ilmaan afran kallooti. Teessumti afran kallooti. Gadaan ka afran kallooti. Akkasitti wanni takkallee kan seeni keenya nurraa dhabu hin qabnu. Kabajaatiin keenyaaf arraasin arra duraasin dhabne wiliillee hin dhabne jechuudha. Nuti immoo dhaga'i. Jaarsoorraa Qinaasan Kuumerraa funyaan biiraa Baabbileerraa Baabbile guutumattuu Fatisirraa aanaa lama mul'atarraa aanaa mayyuu mulluqqee deebisi mino nuti waan biraa takka tan dillu hin qabnu ilmi dhiiraa tokko kan akkaan jedhu 12 dhalate kana furqalloo dagaaf dhalate kana furqalloo borraaf dhalate kana furqalloo kan jedhu baabbileef dhalate kanuun deemu tokko kan ittiin hafu qabnu jira nuuf tahqiiqaan fedhee ni barsiifanne mala yaa gurguddaadhaa miti warra immoo nyaatota uummata onaa nama lakkaa'e kana gurguran nagee Somaaleerraa maallaqa gurrate san hin qeeballuu sheeka keenya takkitu guyyaa kanaahu waliin nu mitiiti guyyaa kanaahu amma huyyatii mijaa'uu baattu guyyaa nutti qad warra nuti kaan jedhe daangaa lafatee nyaatiis nuuf beeka daangaa lafatee nyaatiis nuuf beeka aboo namni biraa nuun beekun Jara Afran, Jaru Maguri kom. Jabarali, hayyuu deenya kan ittaan federaal akka aduudhaatti fi olitti nuti dhokkaa kan kan galee jiru nu kana qabu. Nuun taataa ishee keenya kun nuun deemni kun abbaa gadaati sibiri jira. Ballama nuu qabalati fida kanuuf ta'e nuuf filata kanuuf ta'e isin irratti nuuf filtanii nu eebbisanii akkasitti dangalee jumma. Guyyaa nuti godha nuuf kan kanarratti waddaan galla qabne akkana moo kanaan taafte wala yaadachiisna ambayyoo